Wixinee hayyootaa waayyuuf jaarsa biyyaa. Fedhii xiqqaa guddaa hirmaannaa killayaa. Kan uummata bal'aa ilmaan Oromiyaa. Jiraattota hundaa magaalaaf baadiyyaa. Kan hundi si eegu yaa ilaamee biyyaa. Eessa geesse laataa? Akkam jirta yooyyaa? Yaa waldaa misoomaa harmee Oromiyaa. Afaan Oromootiin maqaan kee waamaa'oo. Waamaa'oo si waamaa maal hojjeef Oromoo? Afaan Ingiliffaan maqaan kan kee Odaa. Gaaddisa nuuf taatee nuuf ijaartee hooda. Afaan Amaaraatiin maqaan kee Oolmaadha. Oolmaa keet ilaallamee nu garsiisi amma. Eeyyee, ati dhugaan Odaa waamaa'oo abbaa Oolmaa. Teletoonii uumaa Odaa geemin waamaa. Kuuwwan lama lama kunsa kuma kuma. Walitti babbayee haa uumuuf misooma. Kun sangaasaa kennaa, kun cheekiin arjoomaa. Kun humnaan baachaa gahee isaa lammummaa. Kunoo gaa bu'aansaa inni hanga ammaa. Ammas hin xumurre mul'inni isaa kuma. Nu waliif gaaddisa Odaan isin waama. Seenaa qofa faarsuun yeroon gaheef amma. Kuppooniis bitachuun deeggaruun ammuma. Waamaa onsoo jiruu eentu ciisee soomaa? Inni nuun jalqabe numaan xumura. Akkanaan hojjannaan ni moona hiyyummaa. Guddinaaf onnachuun haa uumnu tokkummaa. Kallattii isaa beeknan tokkummaan misooma. Jijjiirama feenaan yeroon kunoo amma. Haati takka maatii hunda bakka buuti. Ofii dandamattee maatii jiraachifti. Lubbuu kennuuf jecha lubbuun abdu haati. Yoo haati miidhamte maatiin ni rakkatti. Gonkumaa hin duutu haati maaliif duuti? Wiirtuun lafee dugdaa haati maatii waati. Waldaan isheetoo jiruu hin miidhamtu haati. Nagaa maatii eeguuf haadhaa jalqabeetu. Fayyaa wal hormaataas achiin barsiisatu. Shamarreef dargaggoof bilchina kennaatu. Utubaa guddinaati kan biyyaaf dhaabbatu. Wajjin wal deeggaruun boru jijjiirama. Atis numa qabdaa nutis suma qabna. Ammarraan dhiphanne fayyaaf maa yaaddofnaa? Waldaan misoomaa kun waldaa uummataati. Isati ergite walitti qabeeti. Bahuuf gama isaatiin kaayyoo bu'uuraasaa. Kunoo mirkaneesse wabummaa sabasaa. Har'a tana geenyee borus itti fufna. Nuti siif jirra wal malee maal qabnaa? Yoo irree wal qabne boru jijjiiramna. Mucha muchaa yaatee guchumatti guutti. Quncee wal gargaartet jedhan arba hiiti. Jedhe Oromooni duruu mammaakeeti. Harka harkaan taanee wal deeggarreeti. Biyya misoomsuudhaaf gayyaanee walitti. Quuqamni yoo sani yoo hiikan hojitti. Hunduu osoo bahee waan gahee ofiiti. Sila asuun jirru qaata misoomnaati. Nama tokkoof ba'aa loomiin 50maati. Shantamootaaf salphaa faaya ni jedhamti. Amma kunoo barree faayidaa waldaati. Yoo waliin gurmaa'an bu'aa guddaan jirti. Laalaa qabatamaan muraasa isaa keessa. Dachee biyya ofii wal wajjin misoomsa. Jalqabnee nuufufna eentu duuban eessa? Hagoonu Oromiyaa dachee magariisa. Waldaan uummataa kun gaafa hundaa irraa. Qarshii tokko lamaan walitti coccoraa. Kuma kumaan kennee kan qabus harkarraa. Arjaa biyyaaf yaadu biyya jiraaturraa. Biyya alaas taa'ee lammiif quuqamurraa. Isa sinkuuftaniin jabeeffatee dirra. Tattaafachaa turee kunoo hanga har'aa. Waajjira isaa muummee ammayyeessee haaraa. Gamoo guddaa kana ijaarsisee jira. Qaamaan arguu feetan koottaa laalaa bara. Magaalaa guddittii handhuura Oromiyaa. Asuma Finfinnee Boolee Bulbulaadha. Boolee biyya bulbulaa. Harka xiyyaara gulufaa. Baaqnee bashannanaa. Umuriin isaa ga'ee inni mana taa'u. Barachuu suu qabu kan ciisee yaadda'u. Maaloo naa barreessii naa dubbisiif bo'u. Jaarraa kana keessa namatti hin bushaa'u. Jedhee itti yaadee gahee isaa ba'u. Meeqa isaa barsiisee akka hayyuu ta'u. Jedhees kan onnate wallaalli haa ga'u. Kaayyoon Oromootaa barnoota haa ta'u. Barnoota, barnoota, ammas barnoota. Kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Barnoota, barnoota, ammas barnoota. Kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Barnoonni. Ammas burqisiisuuf barataa ciccimaa. Akka biyyattiitti horachuuf dorgomaa. Mana barnoota bultii banateetu amma Feetan dhaqaa laalaa kan damee Adaamaa. Meeqa kan taasise cimaaf badhaafama. Argachuun akkana bu'aa qabatamaa. Hojjetanii fiduun biyyaaf jijjiirama. Maslufummaan hafee yeroon kan hayyummaa. Martuu ni hojjetaa eentu maslufoomaa. Yeroon kan hojiiti barnootaan dorgoma. Jiraa jirtuu jedhee haamilee kakaasaa. Kunoo har'a ga'ee bahee ga'ee isaa. Wal malee maal qabnaa nuu qabadhaa dhaamsa. Waldaan kuni keenya nuuf deeggaraa cimsa. Waan humna keenyatiin haa goonu deeggarsa. Dheebuu qabdus jettee qortee qulqulleessaa. Abbaa hireen geesseef bishaan qottee baasaa. Bishaan qulqulluudhaan uummata badhaasaa. Ati harmaadhati dhugaan dheebuu baasa. Ati harmaadhaati dhugaan dheebuu baasa. Sagantaa qusannoo barnootaaf qopheessee. Akka qusatamuuf qusatan taasisee. Sodaa addaan kutuu kutee irraa hambise. Barattoota meeqa abdii horachiisee. Wabummaa waadaa isaa gochaan mirkaneesse. Isa karoorfate kunoogaa mul'isee. Nama kumaatamaa faayidaaf geessise. Yeroo gabaabaatti kan kanaan nu geesse. Osoo wal deeggaruu namni itti cimse. Turu maal hojinnaa jettee beektaa teesse. Waldaan kuni ta'ee miira uummatummaa. Uummannis baratee sirraa waan hundumaa. Martu si deeggaruuf dammaqeera amma. Argachuu bareera tokko baasee kuma. Waan har'a facaasee martuu boru haama. Eentu itti harka kennata hiyyummaa. Amma dammaqneerraa yeroon kan misoomaa. Waldaan gurmaa'anii hojjechuun ammuma. Waamaa oosi wajjin nu yeroo hundumaa. Waamaa oosi wajjin nu yeroo hundumaa. Hanga fiixa baatu kaayyoon ta'ee ganamaa. Maqaan kee cimaa hojiin kan kees kuma. Nama kumaatamaa goote fayyadama. Nu keessa hin jiru namni hin beekne oolmaa. Si duukaa hiriirree siif taaneerra jama. Yaa waldaa uummataa, yaa waldaa misoomaa. Uummanni si wajjin abbaa jijjiiramaa. Uummanni si wajjin abbaa jijjiiramaa. Qabeenya Oromiyaa qooddatee sooratee.